Arrabsaniiyyu. Maaloo dhufan ganda nama arrabsaniif. Naaf taanaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Doctor. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa nagaa fayyaadha. Nagaa, alhamdulillah. Alhamdulillah, nagaa fayyaa, nagaa si gaafachuuf seene. Okay, qaalii, rakkoon qabu, galatoome. Nagaa nagaa qabdaati. Nagaa nagaa wallah, alhamdulillah. Fayyaa nagaa wallaahi, suma galatoonfachuun seene. Wallaahi guyyaa meeqa si jala taa'ee nan galchine. Guyyaa hedduu si jala taa'ee si eegee ture. Narraan tan akka carraatu na galchite. Hayyee. Saniifooti galata guddaa qabdaa, galatoome wallaahi waa hundaafu. Galatarraa fi qaalii tiyya. Galatoomii, tanumaa sin jechuu fadhaa, waan biraan qabu. Hayyee, galatarraa fi obboleetti tiyya qaalii. Hayyee hayyee, galatoomii, shukran. Wallahi Rabbi khayrii haa godhu inshallah. Lola. Lolu. Lolu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا دكتورة. Akkasuma jamaa hundi keessanuu jirra jirtu. Har'a Alhamdulillah. Dura bakka hundattuu macaqasaarra immoo maa kolfitanis. Dhiifamalleedha, duraan dursee namni wanna wa'ii jalqaba isaa irraa hamma dhumaatti dhageeffatee eegasanii waan tokko dubbachuu qaba. Sah. Walaakin barreeffamuma as jalatti obboleewwan keenyin barreessaa jiran laaleetiin barreeffama wayiillee barreessee eegasiillee illee ergadhee yoo wanni ta'e dhiifama. Inni biraa immoo kan araaramne kan waliin lolle harreedha, kan hin araaramne sheexanaa jetti Oromooni. Namni waliin bu'uunillee inuma jira, araaramuunillee inuma jira jechuudha. Afdalli isaa araaramuma. Walaakin ani wallaa obboleetti teenya tana Arfaatiin yeroo jalqaba isiin Fataasha wajjin jalqaba bidaayaa isiin social media kana gama TikTok kana dhufteerraa ni ilaala. Ni hordofa jechuudha. Ammallee niin immoo imala isii hundayyuu haqiiqatal amri ani baay'eellee followllee namallee godhu, anillee yoo na jala galsiintanii ilaaltanii follow mallee qabu, illee gadi hin dhiisu. Walaakin waan asirratti deemu ima taaba afaanumaan callisee jechuudha. Waan deemame san hundayyuu hordofaa ture ilaa haga maashaallaa deemtee isiin isin bira geettutti, doktora. Haga isin bira geettellee, yeroo haga isin achirra hojjettullee ni ilaala, nazzala seenee basiyyaa wayiillee barreessu malee ima ilaala. Tola yeroo isin tolaa himattullee, yeroo isin hammeenya dubbattullee, Kama subhaanallah, silkiin kiyya inuma chaarjarii natti cufu hede, chaarjarii natti cufu hede silkiin kiyya, please. Daqiiqa 3% qaba, dubbadheen gadi bu'aa. Dhiifama naa godha. Wallahi 5% qaba. Rabbi 5% qaba. Hayyee doktora, haa dubbatu. Dhiifama naa godhi, doktora tiyya. Yaa Rabbi, waan gaarii na dubbisi. Yaa Rabbi, waan gaarii na dubbisi. Namicha 5% kana jechuun dhaggeeffadhu, waan khayrii qabdu dubbadhu, osoo duutee illee bultee hin beektu. Akaakayyuu biyya tokkana jedhee. Harreen bakka ofii wallaaltu jedhan, foon harree jedhan gabataarra taa'e jennaan lafa malee jedhe jedhan. Harreen bakka ofii wallaaltu, of eeggannaa godhishi. Kanuma sitti himu. Amma waa baay'een dubbachuu fedhe, garuu sinin jaaladha, sinin kabajaa, dubbachuun barbaadu kana caala. Nama beekuttu kunuyyuu jecha guddaadha. Galatoom. Harree irraa of eegi. Bineensummaa of eegda. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma yattintu osoo rabbi. Akkam nagaa jirtani? Waasaa bulchu. Jirra wallah, alhamdulillah. Maal jechuu warri mammaa kana Baga beektan? Jiraatte. Tokkoffaa irratti kaleessa mana keessatti wal mufatuu namaatiin gabbaatee ofii siitii rakkina sii himattee ofii siitii kaatee dhuftee, arrallee immoo yeroo si bira deebitee xiqqisha si bira teessee gartee haalli jireenyaa xiqqishoo sitti wanni jee as garagaltee isaanii akkana na godhee jettee maqaa si nyaachuu deemti. Ammumaan jalaa dhaabbadhu. Waan biraatiin hin jabani. Namni kalee maqaa si arrabsitee kuttee arra harargeellee maqaa arrabsitee achi deebitee jidduu lameen tana deemtee nama waliin dhahuu malee faayidaan isiin Najuma. qabaattee tarii nama kanaa tola ooltee deebitullee hin qabdu. Hanga si Najuma. bira jirtu tola sii ooltee fi sii ooluu dhabdee ni gargaartaatillee. Si galee. Najuma. Najma. Kanaafummaa Najaat. Seerii afaanii fudhatee anumaa maaloo du'aa itti godhaa ijoollee tana. Wallaahi nama waliin dha'uu maqaa nama wal nyaachuu malee toloo isiin nama kaaniif hojjettee kana amma toloo si hojjechuu si bira deebitee sin qabdu lammaffaa maqaa si balleessuuf maqaa si nyaachuu deebiti malee gaarii isiin si ooltee si bira deebuu deemtu hin qabdu. Asii waan dhabdee sin qabdu. Haadha Raabaa Sumaalee saniif Najmaa tana maan rabbi raggadhiise dhuma silaa sa'aatii. Wallaahi waan gartee tola siif ooltee tolaa si deebuu deemtuu sin qabdu lammaffaa ammaas akka maqaan si arrafamee ajandaa namni si godhatee miidiyaa kanarra siin deemu hoo barbaadde ofumaan ganamumaan jalaa dhaabbadhu. Ajandaa ta duraatti seentee ta lammaffaa immoo osoo gartuu ittiin deebiin. Nama kaan kaan waliin dhahuu malee faayidaan isin qabdu hin jirtu. Asiis nama waliin dhohite achiis nama waliin dhohite iddoo lameen tana deemtee nama waliin fixu. Namni sammuu ofii kana hoogganee sammuu ofiitiin hin jiraanne namni sammuu namaatiin deemu borullee akkasumatti hallayyaa mataan isii naqan jechuudha. Saniifuu hawwaan biraan jiru fixadhe. Bakka si fudhadhan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam. Hin gaabbuun kun illee kan hiriin qabuun beekaa. لا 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 كم دكتور نجا لكن هذا الرسول دائما. Nagaa alhamdulillah. والله dhugaa dubbachuuf atiin tuni dubartii jabduudha dubartii galataati. Gaafa kaan illee nama kuma jaharratti illee osoo arabni guutuun gastii guutee si arrabsu. Ree deemnituma si hordofna ree namni bakkee ashandaan jiru hin dhabamu. Odoo akkan jala si jala deemnee ilaallu bakka ta'e nuti garaan nu gubatee namni kun marsi ma arrabsa. Atiin tu silaa namni waa arrabsani nama kalaama walitti deebisee namni silaa arraballee waa jedhaan. Simaa kalaama nagaa dubbatu takka gad darba takka ol deebisa. Akkas hawaasni sun hundi sun si arrabsaa ture garuu ati obsitee tuman afaan keete osoo hin bahin. Nagaan addaan galtanii kasi arrabsullee kamaa sin jedhullee atiin tun deebitee tagalataa taatee ammallee wanni ati jette gaafa san zoortee zoorte maaliif wallaahi namni dhugaa qabu baay'atelleef abadan hin daddaa'itti malee dhugaan tuni hin illallaafti malee hin cittu. Osoo namni marsiti xiyyeeffatee akkatti gaafa san imimmaan sobaa booyamnaan namatti fakkaatee namni sun akkas si godhee garuu ati obsitee tumaan wanna kana meena agartan jette ati maaliif waan dhugaa kee qabduuf waan beeytuufi meena laaltanii akkanumatti dhiisaa jette wallaahi an viidiyoo kan kee waraabbadhee biraa qaba poost illee hin goone waan isiin tun taatu waan jara gorsii godhan jara namee hin agartanii ma jette maaliif waan dhugaa qabduufi rabbiin dhugaa kee hin gatini ammallee araaramuun rakkoon qabu namni ree araaramaa garuu fageenyumatti wal jaaladha fageenyumatti waliin jiraadha wal gargaara hatta gargaarsallee dalagaa walii suuqaa wal gargaarsa. Anillee doktorri akkasumatti yaada. Eeywa. Gareen isii sun gareen gareen shayxaanaa suni ijaarameetuma jira. Amma marra lama deebi'e wal dhabbiin isii kun marra lama deebi'e bara gaafa durallee taree qabbanaa'ee lamatti isiin deebinaan deebi'e. Ammallee taa'eetuma jira wanni ijaarame sun hin diigamne achuma taa'e isii gaafa isii waa tartiibni wayii argame asuma baya jechuudha. Maaliif hiree amma numa dabaretti ganda waliin dhaabar osoo amma siif siif jettuu dhaabate silaa bareeddudha. Qaata gandatti kutee ganda waliin dhaa. Kana waan taate ati galatuun jajjabeessii dalagallee barbaadeef. Shan qabdi maal gooti deetee kayiriin qabdu bar. Maal deesee amma intala kayiriin qabdu bar jayo. Dalagallee barbaade yoo isin dalagaa dhabde silkiini of biratti hin kaleessin waan biraatti dhufa gaaf duraatu waan eebii teetirraa waan siimturraa waa dhabdeetumaan alhamdulillahi rabbiin kabajaan si biraa baase khalas si rabbiin gaaf san si qulqulleesse. Ani koo Situ rakkoo qaba. Gaabbo bari inni koo bataam yaani bal'iseen ni yaada si galee bal'isee yaada malee jechuudha guyyaa san silaa takkaa inshaallah warri ganda lamaa kan bare takkaa haga 15 takkaa ga'a wal godhanii bare osoo waa hunda harkaa beekan beekaman hoo'a jedhee kenne baran gaafsanuu si galee. Ahun በኋላ habibi Tokkoffaa dhaggeeffadhaa obboleettii kiyya qaalii na caala barattee jirta. Na caala waa baay'ee beekta. Miist ati kayriin qabdu maaliif deeta ati kayriin qabdu. Wallaahi qoricha si nyaachistee gaafa ati waa taate lubbuu wal baasna gadi baanee jechuudha gaafa ati waa taate. Akkana jettee huccuu kee ati jibbitu uzbaalatti gati malee hin kenniniif huccuu.